Namni guddisuudhaan malame eenyuu jennaan, nama gartee ija ulfinaatiin takkaa maqaa ulfinaatiin Rabbiin moggaasee. Kanaaf maalirraa fuudhame jennaan, adabni ma'akuuzatun minal ma'duuma, qoriirraa fuudhame jedhe. Maalirraa gartee fuudhame jennaan, ma'akuuzun minal ma'dubati. Ma'dubaa jechuun qorii irra shir jedhanii nyaatan tanaanii ma'dubaa jedhanii. Qorii irra shir jedhan. Adabni bakki irraa fuudhame qorii irra shir jedhanii nyaatan irraa fuudhame. Wayaddaawatu ila xaami, koottaa nyaata kana ni nyaannaa jechuudha. Armarraa yogguu fuudhan koottaa nyaata ni nyaannaa jechuudha. Maaliifi maqaa naamusummaa maqaa qoonqootiin waamame jennaan, li'annahu yudaa ilay, namni naamusa hin qabne isa kanatti wal yaamu godhama. Koo qoonqoo nyaannaa, koo nyaata nyaannaa akka jedhamutti koo naamusa kana qabannee yaanaa jedhanii namni itti wal waamanii. Namni isa hin qabne, namni isa hin qabne Rabbiin waliin bu'a bakka farshoo dhaqee, arraba hin fakkaanne je'ee, dalagaa hin fakkaanne dalagee, hawaasan naamusa dhabee, nafsee isaan naamusa dhabee. Bar Rabbiin nu haasawee namni hundinuu waan gabbaru qaba jedhe. Namni maallaqa yogguu jaallatee maallaqa jala qote, Rabbiin isaa maallaqa ta'e. Ka huccuu fi mana bereedaa jala kute, Rabbiin isaa mana bereedaa fi makiinaa bereedaa ta'e. Ka ruumii manatti yogguu hafate, Rabbiin isaa ruumuma ta'e. Ta'isa abduddiinaar waddiraami naamusa dhabuudhaa bara kun. Afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaahu jedhu. Yaa Muhammadoo, mee gandatti gabaasaa naa geessi. Ilma namaatti gabaasaa geessi. Waan hin gama kan kee ajaja dabarsee, afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaahu. Nama fedhii lubbuu isaa Rabbi godhate kana mee irraa haasawee jedhu. Fedhii lubbuun ufii namaan jettu jala deemuun Rabbitti naamusa dhabu. Hogguu Rabbiin fayyaa si godhee, maallaqa si bira guutee, walumaa galatti akka ati feetu Rabbiin sii ta'e, dhugumaan Rabbii kiyya ati jennaan gaalli siin ka'e adeero. Miskiinooytuus, waaqa baattuus, roorrifamtuus, Rabbi duraa achiin sosso'an, achuma dura ta'an. Fedhee dhakaa si guurrata, fedhee zahaba si guurrata, fedhee fayyaa si guurrata, fedhee dhukkuba si guurrata. Ani bakka kanaan sosso'u jetteetuma chuma taa'u. Yoo yogguu waa agarte duraa fiigde, yoo yogguu waa dhabde duratti darsa guurratte, kiyyaa miti jee Rabbiin. Nama yogguu waa dhabe Rabbitti ichi garagalu. Nama yogguu waa harkate Rabbi duraa kutu. Kanumaan nu keessa buutee bara. Akka nama akkami gandaan. Hogguu rakkoon nu buute karam godha. Aboo Rabbuma yoon achi deebi'e mana tana hormaanni hin jiru. Adabu nafsi mamduuhun bikulli lisaani. Naamusni afaan addunyaa irratti dubbatamu hundaan faarfamaadha jedhe. Shariyaa asiin dura dabarte hunda keessan naamusni faarfamaadha jedhe. Wa mutazayyanun bii fi kulli makaani. Bakka dhaqan hundatti naamusni bereedaadha jedhe, nama tolcha jedhe. Wa baaqin zikruhu madal azmaan. Hanga addunyaan tun jirtu naamusni hin godaanu, bakkuma tana ta'aa jira. Wa adabu zaahiri, zaahira kanaan toltee deemuun damee gama kan keetii gama keessaa san toltee jirti jechuurra qajeelche jira. Gaafa namni tokko dala harka isaatiin waan hamtuun xuuhi, harka isaatiin kiisha namaan seenu, naman dhooyi, dhalaa haraamin ziyaara. Walumaa gala yogguu harka kanaan waan haraamin tuqin, hogguu ija tanaan waan haraamin laalin, miila kanaan karaa haraam yogguu hin deemin, arraba kanaan yogguu waan haraamin dubbatin, qaamni gama keessaa san gurbaa kana tolee jire jechuurra qajeelchiti jedhe. Gurbaan kun wanni kana tolee deemuuf meeshaa gama keessaa sanii tolee jira. Gaafa harka kanaan nama dhooytu, kiisha namaa seentu, arrabaan waa jedhu, ijaan karaa malee naannooytu, gaafa dhalan maramu, gaafa dhungan, gaafa maal taate, Dhalaan dhiirarraan ta'in, dhiirti dhalaarraan ta'in, gamni kee isaa san qibaabaa gama jalaa fakkaata jechuudha. Akkana sii galaa dubbii. Keessi kan kee baduutiitu gubbaa keessi balleesse jechuudha. Keessi kan keessi toluutu gubbaa kan keessi tolchaa jedhan. Waharakaatul jawaarihi thamaraatul khawaaxiri jedhan. Gaafa gartee harakaa adeemsi kan kee kun tole, waan gamni keessaa firii godheetiitu gama gubbaa kan ol bee namni irraa nyaatee. I'lam anna al-insaana murakkabun min jasadin. Qaamni ilmi namaa kun waa meeqarraa waliin qabame? Lama. Anaa hojii jirtaa? Qaamni ilma namaa kun waa meeqarraa waliin qabame? Lama. Tokko ruuhiidha, qalbii keessaatiin tawaa gartuu san. Ruuhiidha, qalbii keessaa ija keessaatiin ta'a gartuu san. Lammeessaan qaama guddaa kana ka ija gubbaa kanaan arku kana. Ija gubbaa kanaan ka arku kana. ولكل واحد منهما هيئة وصورة إما قبيحة وإما جميلة. Qaamni guddaa kana teessee ajaju jirtu ija tanaa ajajee qaama guddaa kana. Diimachi nageessi farshoon achi jirti. Yaa ka aangoo qabu, yaa ka abbaa qabeenyaa, yaa ka bakka hin taane mul'atu. Maa shari'aa teenya tana taphatu. Kunilleen islaamaa bara gaanuu wajjin dhufeeti qaruuraa ol qabu jiraa jechuu jiran jarri. Wal quba qabnaa beeka. Wal beeyna. Namni wal beeku malaw ayni walitti hin baasu. Aangoo xiqqoo irraa gadii qabaatus yaa akii ganda farshoon dhaqin, ganda zinaan dhaqin, guyyaa saraan dilii waan isinii mul'ate dhiisaa, waan dhokatellee dhiisaa jee Rabbiin. Maa zahara minhaa wa maa baxana jee. Ta dhokattees dhiisaa, ta mul'attee jirtuus dhiisaa jee. Zinaan dirree baate tami jennaan tanuma dirree baatee mana itti zinaan dalagamu dhaytu san. Ta dhokatte tami jennaan ta baarzaabii tusii keessa wal geessan san. Takka maa zahara minhaan tanuma guyyaa kanaan fudhanii bakka wal geessanii addaa galan kan guyyuma kana kan namnillee nama argu. Taan halkaniitti namni si quba qabu huuqa. Kanaaf fannafsul mudrakatu bil basirati a'zamu qadra min al-jasadi al-mudraki bil basari. Qaama guddaa ijji tun ajajju kanarra qalbii gama keessaa ija gama keessaa ta nafsee ajajju san waan gama keessaa santu caala jira. Qaama guddaa kana ka ijji olii gad akkana oofu kanarra ruuhii gama keessaa san ta ijji gama keessaa san bakka kanaan dhaqin. Amma isin manuma keessanii dhuftanii mana keessan kana machi ilaaltanii nagartanii ulaa akkam qaba. Amma ka arma gadi karaa madiis kanaan dhufe booda asiinii gaggale jechuu irra ibsateeti arga. Ijji keessaa san ilaala. Ta akkana laalanii argan ka Rabbiin ijji balloomte ija keessaati jeesan. Zaahirri kun faayidaa takka illee qabu gama keessaa san malee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ولذلك عزم أمره بإضافة إليه إذ قال الله عز وجل إني خالق بشرا من طين فإذا سويت ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Sii galuu jira mee aayanni quraanaa kun? Laa Rabbiin akka jee ruuhii gama keessaatu sadarkaa qabaachuu siitii fi ruuhii gama keessaa inni hirkisee qaama guddaa keenya kana biyyeenattichi hirkise. Yoggaanii fi uume je ani ilma namaa uumaadha horofarraa je Aadam baan fa'idaa sawwaytuhu hogguu wal qixxeessee ruuhiitti afuufe min ruuhi ruuhii tiyyarraa yogguun itti afuufe je ruuhii ibittichi harkise qaama guddaa kana biyyeedhan nu hirkise. Amma kanarraa maa kamturra darajaa qaba? Kamturra darajaa qabaa je? Ruuhii irra qaba. Ruuhii ifii hirkiseeti qaama guddaa kana hirkise, biyyee tanattichi hirkise. Faqa'uu lahu saajidiin dabaa sujuuda bu'aa fi jee maleekaa fi ibiliisii fi hundaanuu. وحسبك هذا دليلا على شرف الأدب. Naamusa qabaachuu irratti ragummaan kunuusumaaf gahe. Walillaahi darru man qaal, shaa'iree tokkootiitu je'e. Walillaahi darru man qaal, rabbumaa fi aannan gurbaan luugee guddatee yoggaa jechuu isaa: maa wahaballahu liimriin hibaa afdala min aqlihi wa min adabi, humaa hayaatul fataa fa in fuqidaa fa inna faqda alhayaati ahsanu bihi. Akkana je'e shaa'ireen: maa wahaballaahu liimriin hibaa, kannaan rabbiin namaa kanne takkallee ta guddoo taate hin jirtu, caaltuu kataate, min aqlihi, aqlii isaarra, wa min adabihi, naamusa qabaachuurra. Wanni ka aqlii eega qabaatanii naamusa qabaachuu ka rabbiin namaa kanne hin jirtuu je. Huma waa lamaan kanaani jiruun ilma namaa taatee jaan. Fa in fuqidaa, aqliin gaafa dhabame, naamusni gaafa dhabame, fa inna faqdalayaati haasanu, osoo birraa du'e irra wayya jee jiraachuu manna. Gaafa naamusa dhabe, gaafa rabbii isaan naamusa dhabe, gaafa hawaasni irraa iyye, gaafa nafseen isaa ifiifuu walirraa iyyan, osoo du'e irra wayya jee jiruu manna. Oromoon teenya eegumaaf maaltu maal jedhan beeytu? Maqaan baduu manna maal jedhan? Mataan baduu wayya jedhan. Maqaan baduu manna mataan baduu wayya jedhan. Laali mee dila naamusni giru bar. Namni kun gaafa gartee ulfaatee jiraatu qaba, gaafa sablatu qaba, gaafa bakka hin fakkaanne irraa ati mul'atte sablatte, gaafa bakka farshoo irraa mul'atte ati sablatte, gaafa bakka zinaa irraa mul'atte mizaanni kee gabbu'ee. Yaa ka arriin itti baate, yaa ka aangoo qabu, ulfina ifirratti hin wallaalin. Yaa nama beekumsa qabu, ulfina ifirratti hin wallaalin. Ibnul Qayyuum il-Jawziin akka jee: wa adabul mar'i unwaanu sa'aadatihi wa falaahihi. Milkiin ilma namaa eessa jirti jennaan, kan milkii isaa adabun nafs, gaafa keessoon isaa isa tole. Wa adabul mar'i, naamusni namtichaa milkii isaarraa hiije. Namni kun milkaa'ee inni beekaniin gaafa naamusa gartee qabaatee, gaafa naamusa qabaate. Wa qillatu adabii, ilmi namaa naamusa yoo dhabe, afaan isaatiin afaan baalagee yoo jee. Amma ganama kana waa meeqaan gurra kiyya kanaan dhege? Hulatti irra yaadee nama kana qaraasifnaa laal. Afaan baalagee silaa waan takka ufin laalan. Yaa akhi, hogguu afaan baalagee jaansan sadiiro osoo naan je'anii anniin fudhadhaayi. Waan kana ilmi namaa kun osoo ifin laale, naamusni xiqqaachuun ilma namaa unwaanu, damee, milikata shaqaawati, hongo ilma namaarraa hiije. Ibnul Qayyuum il-Jawziin: famastujliba, waan fidamne je, waan argamne je, khayriin addunyaa fi khayriin aakhiraa waa hin argamne, bimisli adabi, akka naamusaan deemuu wanni akka nama milkeesse addunyaa fi aakhiratti illee hin jirtu je. Walastujliba hurmaanuhaa, waa gartee isii dhabuudhaan ilmi namaa hin kasa hin hongoyne, bimisli qillati adab, addunyaa fi aakhiratti ilmi namaa waan kasaarre, bimisli qillati adab, naamusni isaa xiqqaachuu takkaa naamusa dhabuurra. وانظر أدب الصديق مع النبي صلى الله عليه وسلم. ما أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه guyyaa tokko ergaan rabbi sallallahu alaihi wasallam salaata deemaa dhufu. Bilaal yoo nan bakka kanaatiin dhaqa, namaatiitu du'aayii takka na yaame, yoo nachii dhufuu baadhe salaata Abii Bakriin salaachisi je'iini jee biraa qote. Yeroon geeyseeti Abii Bakri ergaan rabbii akkana naan je'ee kute, nu salaachisi je'een. Faqaala Abu Bakriin: in shi'tum, haayyoonii fi isin salaachisuu na barbaaddan isiniin salaachisaa jedhe. Ka'eeti. Ergaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam bakka san dhaqee eegee isaan salaata Allahu akbar jedhanii hidhatan deemaa dhufe. Ummanni yogguma ergaa Rabbii alayhi salaatu wasalaamii argani harka dhawuu seenan, harka dhawuu seenan. Waliin Abii Bakri yaadachiisuudhaaf duraa hiiki, eey nabiin dhufe, nabiin si dhufe. Ni guddisan. Ummata naamusa qabu, ummata adaba qabu. Nabi dura ejjiteen salaachisini, eey duraa hiiki, waa dachiin si xiqqaattee yaa Abaa Bakri, arra waa si nyaatee jedhanii ni bara. Abii Bakriin eega Allahu akbar je'ee salaata hidhate. Yoo isa duwwaa namni waraabeessillee isa nyaate wayi dhagiyaare eega qaraatii isaa farsoo. Ana seete ati si seete Abii Bakri kasha kamsaa nama boodaa caqasu. Eega Allahu akbar je'ee hidhate isaa fi Rabbi jidduu wa takka hin jiru. Akka naa fi si jidduu, naa fi Rabbi jidduu, sii fi Rabbi jidduu maallaqni guute kana. Haasawni adda addaa ka guute Abii Bakri bira hin jiru. Ummanni harka dhaabuu dinnaani suuta yogguu kanan jiru ummanni salfii dhoosanii Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaami keessa duuba salfii keessa jiru, isa maddii salfii keessa jiru yogguu argu alhamdulillah jee gad deebi'e. Ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaami isa dura bu'e salaachisuudhaaf salfii keessa gad deebi'ee ka imaama ta'ee salaachisu jiru. Hogguu salaachisee ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaami irraa ga'e salaataas isa dura rakaa tokkollee hin buune jalqabumarra dhufe. Yaa Abii Bakri, maaliif yogguun ishaaraa sii godhee harkaan akkasumas hin juusan maa dhaabbattee salaachisuu dhabde jee? Maayam Abii Bakriin maal jee? Hin barbaachisu, hin malu ilma Abii Quwaafaatiif ifbaan Nabii Rabbii dura dhaabbatee salaachisuun hin malu jee alayhi salaatu wassalaam. Kaa'eeti ummataaniis maa harka cafaytan jeen boo'isin. Hogguu waa takka isin dhufe subhaanallah jechuu dhiiftanii maaliif fi akkana harka cafaytanii jeen. Duuba Abii Bakriin naamusni inni ulfinni Nabii Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaamii godhe fa'awrasahu maqaama imaama, sadarkaa namaan deemuu khaliifummaa isa dhaalchise. Ergaa Rabbii guddiseeti gama boodaa bakka ergaa Rabbii ifitti aanee jira. Laalimee ati namaan xiqqeessaa namni haana guddisu. Ani ummaa tiyyaniin arrabsaa hin ergamuufi, abbaa kiyyaniin arrabsaa, olomaayiin arrabsaa, sheeka kiyyaan xiqqeessaa namni haana guddisu. Ganda kam jirti adeeroo? Hin kajeelin, waan ati facaaftee murattuu teessa. Namni har'a haadha isaa miilaan irra deema, abbaa isaa irra deema, ulamaa irra deema, nama guddaa irra deema. Ganaadha waan facaaftee murachuu deemta. Abshiir, tana quba qabaadhu. Ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yakiyyaa ilmi barataniiti harkatanii jaan. Wal ilmu bittahallumi jaan. Hadiisa kun naamusaas itti dirqanii kana dalaguun qabu, ani waan tana dalaguun qabu jaanii itti dirqanii naamusaas horan malee wanni guyyaarraa nama fannisanii wajjin dhalatan hin jiru. Naamusaas guyyumarraanii horanii, ilmiidhaas guyyumarraan baratanii, wanni guyyaa keessaa nama fannifamu gartee hin jiru. Waman taarra alkhayra, namni ani khayrumaan carraaqqadha jee khayrii eeggate yu'uxa, khayrii sannuma kan nama jaa. Waman yatawaqqa sharra, namni gartee sharrii eeggate yuwaqqa, irrumaa tiifama jaa. Ani hamtuun dalagu jee namni hamtuurraa iftiis Rabbiin isa tiisa. Ani khayriin dalage jee khayrumaaf hamuuxannoo godhe, kanamseesaa jiyaada godhe, Rabbii khayrii san isa nooggeessu jaa. Waan barbaadu itti ga'e jaa. Haadaa hadiisuu se waasanoo Asheekuna Al-Albaanii rahimahullah. Adabni kun ammaas maa huwa wahabiyyun wa maa huwa iktisaabiyyun. Naamusa kan akhlaaqa bareedaan deemuu tokko ka dalagatanii harkatanii jira jaa. Tokko kanuma Rabbii waliin nama uumee irruman nama tolchee as dhalachiisee jira jaa. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam Abii Muusa al-Ash'ariidhaan. Inna fiika hallatayni yuhibbuhum Allahu azza wa jalla. Abii Muusaa jeeni bar. Abii Muusaa haala lama Rabbi sii kanne jee. Ka isiisa Rabbiin jaallatu. Yaa akhii, waan nama himan kan ani waan kanatti dalaguun qaba je'aniituma namni osoo ifin fannisee deeme. Oromoon yogguu haasoytu ka jedhan, yaa ilma kiyya, yaa hiriyyaa abbaa kiyyaa, hiriyyaa obboleettii tiyyaa, ummi laal, dubbii yogguu haasawan jette Oromoon lafa haasawanii biraa ya'an ja'a. Namaatu tuni tiyya, tuni tiyya, tuni tiyya je'ee namumaa guurratee deema malee hayyuun dubbii lafatti haasawa. Namni hundinuu tasaa fudhatee fannifatee biraa deema. Nama gowwaatu dubbii naman dhoowa. Haasawa armarraa isin haasoynu kan ilmii Rabbii tana naa qaba, tana naa qaba. Namni haadha jallatee jiru ana. Namni Rabbi jallatee jiru ana. Namni jaarsa kiyya jallatee jiru ana. Namni jaartii tiyya jallatee jiru ana. Namni ollaadha jallatee jiru ana. Namni olomaadha jallatee jiru ana. Maaliif namni laga if hin buufu? Anaatu kanaa ol laga geessee si cuunfa. Saafaa keessaan si cuubaa kanaa ol. Namni as booda ifirraa rirriitu qaba. Akka dhagaa bishaan keessaan ta'in. Abii Muusa Lash'ari haala lama qabda jeen ka Rabbi jaallatu. Naafii siif deemtii beeki dubbiin. Yaa ergaa Rabbii, maali jennaan, jarjara dhabaa fi naamusa qabaachuu qabda jeenan. Hin jarjartu, naamusa qabda jeenan. Yaa ergaa Rabbii je'een. Faqaala yaa Rasuulallah, ana atakhallaqu bihimaa amillahu jabalanii alayhimaa. Guyyaa keessaa Rabbi naa kanne moo irrumattiin uumame, yaa ergaa Rabbii jeen. Qaal balillahu jabalaka alayhimaa. Lakki, uumamuma qabda jeen. Rabbumaa irra si uume jeen. Hadiisa kanarraa maal argan? Naamusa ka akkanuma wajji dhalatee jiruus ni jira. Ka guyyaa keessaa carraaqqatee argatuus ni jira. Jechuudha kanna. Abii Muusaan maal jee? Alhamdulillah alladhii jabalanii alaa hallatayni yuhibbahum Allah. Rabbi haa galatoo ka haala lamarratti na uume jee Abii Muusa Lash'ariin. Ka Rabbii fi ergamaan isaan irraa jaallatan irra akka na uume Rabbiin kiyya haa galatoomuu jedhe. Hadiisa kana Abii Daawidiitiitu gartee gabaasee jedhe. Guyyaa akkana jedhu kana ummanni farda osoo hiikini farda, gaangee, gaala meeshaarra dhiisanii akkuma jiran sani fiigaa nabi dhufan. Ziyaaraarra lafa dhawan. Abii Muusaan farda isaarraa meeshaa hiikee lafa kaayee, meeshaa shaanxaa keessaa fudhatee, huccuu bareedduu uffatee nama guddaa duraan taa'u deema. Akkam sil anii kun akkamiin jedhe, waan namni guddaan narraa balfu niin qabaa jee eega if laalee huccuu isaa laale booda, amma lakki, akka bareedan jirtaa jee suuta deemaa dhufe. Ergaan Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam ummata ziyaaruudhaaf irra lafa dhumu jiru kana harkutti hin jiru. Abii Muusaa kan naamusaan deemu jiru kana laalu jiranne. Abii Muusaa, ijji tiyya sirra jirti jeen, jara kana bira hin jirtu. Haareetti ummanni achi deebinee nutis fardarraa hiiknee tottolfannee akka isaan dhufnuu jedhan. Waraabeessa kutee sareen dutti jedhan. Akkanaa quba qabaadhu. ولو كانت الأخلاق والآداب صفتان لازمتان في الإنسان كسائر الصفات الجسدية لما أمر الشارع. Osoo akka ija teenyaa tan harka keenyaa kan naamusa qabaachuun akhlaaqni osoo gartee haa ta'u taate, lama amara shar'u, shaari'ee waan ajaju bittahalli bil adabi wal akhlaaq. Akhlaaq irraa wanni nu haasa'u hin jiru jedhe. Naamusa irraa wanni nu haasa'u gartee hin jiru jedhe. Qad aflaha man zakkaahaa wa qad khaaba man dassaahaa. Rabbiin aayaa kabajamaa keessatti qad aflaha man zakkaahaa, namni nafsee isaa qulqulloomse boo milkaa'e. Qad jeebar, dhugumatti jechu. Qad, dhugumatti milkaa'e namni lubbuu isaa qulqulloomse, nafsee isaa qulqulloomse, ka haala bareedduudhaan deemeen naamusa bareedaan keeysii bobbaasee galche, ka Rabbitti naamusa hin badin, hawaasa kan badin, ifitti gartee kan badin. Waqad khaaba, ibidda seene. Hasaare xiqqaate eenyuun mandassaaha namni afaan isaa, harka isaa, miila isaa ta walumaa gala ka naamusa dhabee nafsee isaa waan hin taane keessa hacuube way waa hasaaree jedhe. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Aboo lubbuu teeysan naamusatti godhaa jee Rabbiin. Quu anfusakum, lubbuu teeysan naamusatti godhaa. Wa ahliikum, warra keeysanillee naamusa barsiisa. Akkaan amma jee kana fassare Abdallaa ilma Abbaas, Aliyiin ilma Abii Xaalibiis, Sa'iidii ilma Jubeyriitiis, Abdallaa ilma Mas'uudiis. Quu anfusakum, naamusa lubbuu teeysanii godhaa. Wa ahliikum, warra keeysanillee naamusa barsiisa. Ilmaan naamusa barsiisa. Ilmaan eessarraa qara? Haadhaa fi abbaatiitu wal dura ejjee bada takkanaa bada hakkanaa waliin jee. Madarasaan jalqabaa bakka ittiin ilmaan itti jallatte haadhaa abbaa bira jallattee bar. Osoo haadhaa fi abbaan diin qabaatanii wal guddisanii waan baalagee jechuu dhabanii ilmaan alaafitti hin fidan ni sodaatanii ilmaan hin jallisiin yoo Rabbitti amantu ta'a. Wal guddis, wal ulfeeysi. Hawaasa biran nun xiqqeeysin, amantaa teenya hin xiqqeeysin. Gaafa mana gandaa dhayxe amantaa teenya ta Islaamaa xiqqeeysite, mana bunnaa beetii dhaynaan, mana farshoo dhaynaan Islaama xiqqeeysite, isliminnaa teenya xiqqeeysite, masjiida keenya xiqqeeysite, Quraana keenya xiqqeeysite. Yaa man aamana bilisaanihi, yaa nama arraba bichaan amanee harma tattaa'u, ka qalbii isaa keessa waa takkallee hin jirre, ittaqillaaha eeysumaa kun, Rabbi sodaadhu. Halkan Rabbi sodaadhu, bichaa jiraattu Rabbi sodaadhu, nama bira jiraattu Rabbi sodaadhu. Yoo namni si arkuu baatees Rabbii si arka. Lakkii siif irra jala addunyaa tanarra guyyaa gabaaba taa'uu deema. Naamusa Rabbitti hin badin, iftiis. Rabbii kiyya duraan dhaabbadhee qoratamuu deema mataa kan kee kana keessa gartee si haa jiraatu. وقال عبد الله بن مبارك، عبد الله ilma Mubaarak akka jedhe: من تهاون، namni ija sablinaatiin laale naamusa، عوقب، ni hasaara, ni qixaaxama، بحرمان السنن. Akka inni sunnaa salaataa, sunnaa soomanaa, sunnaa hajjii, sunnaa zakkaa, sunnaa gartee waa hunda akka inni hongeeffamu isa taasise jedhe. Namni naamusa gartee dhabee ija xiqqeenyaatiin naamusa laale sunnaarraa harka si kutachiise jee Rabbiin. ومن تهاون بالسنن، namni sunnaa waa waajiban ta'in ija xiqqeenyaatiin laale yoo waa laaffise، عوقب بحرمان الفرائض، waajibumaahu si hongeeyse jee Rabbiin. Akka ati salaata dhiiftu si godhe jee, akka ati soomana dhiiftu si godhe jee. ومن تهاون بالفرائض، namni waajiba lakkifnaan، عوقب بحرمان المعرفة، beekumsa keessaa fudhate jee. ومن حرم بالمعرفة عذب في النار، namni beekumsa dhabnaan ibidda dhaqe jee, waajiba dhabnaan ibidda dhaqe jee. Abdallaan ilma Mubaarak akkana jee. وقال محمد بن إبراهيم: من أراد العلم والفقه بغير أدب فقد اتهم أن يكذب على الله ورسوله. Namni osoo naamusan qabne Rabbi gabbaraju, namni osoo niimiin gartee naamusan qabneen Rabbi dura ejjeju, ergaa Rabbiitiif Rabbi irra kijibe. Bar hogguma Allahu akbar jettee akkanatti salaata hidhattee ejjitu kan naamusa qabaachuu kan keetii ija akkasi si qaqqabachiise, naamusa qabaachuu kan keetii harka harmarra si kaayyachiise. Allahu akbar jee namni gariyyoo mataa akkana ol qabe maal na goota duuba jechuu, lola maal na goota duuba? Rabbi jiraa bar. سمع الله لمن حمده yogguu je'us kun harka akkana wal سمع الله لمن حمده hin dhaqabnu jechuudha, akkana jechuudha. Yogguu waan takka hin dhaqabnu jaamee harka kan godhan hin dhaqabnu boo kana kunu سمع الله لمن حمده. Namni naamusa yoon beeyne Rabbuma kanattu uchi beeti arrabsaa jechuudha. وقال gartee Ruweem ibnu Ahmad al-Baghdadi لابنه: يا بني. Namni tokko ilma isaatiin akki jehee dhaameefi: يا بني اجعل عملك ملحا. Dalagaa dalaydu, dalagaa tanteeta dalaydu soogidda godhii. وأدبك دقيقا. Naamusa immoo daqiiqaa godhii. Gurraallaa tana bira jirta. Namni tokko abba ilma isaatiin akka jee, yaa ilma kiyya, ijaal amalaka milaan dalagaa salaataa, dalagaa maalii, dalagaa maalii, dalagaa dalaydu guutu soogidda godhi jeen. Daqiiqaa ammoo adaba naamusa daqiiqaa godhi jeen. Isin ganda keessanitti daqiiqaa irra hedduudha moo soogiddaa irra hedduu? Maal jettan? Ammoo wanni ani haasa'u kun walgalee dubbii teenyaarree walin gal. Dalagaa xiqqoo dalaydee naamusaa yoo dalaydee Rabbi sirraa qeebale jechuudha. Dalagaa guddoo dalaydee yoo niimi gartee kara malee deemte Rabbuma arrabsu jirta gartee jechuudha tahaa jechuudha. فمعنى عبارة رويمي لفظي نبي ilmi abbaadhaaf dhaame kuni أن الإكثار من الأدب، naamusaan bobbahanii galuutu Rabbii ufiitii fi hawaasaa fi nafsa isaatii waliin hoddommeeysuu, dalagaa naamusaa hoddommeeysuutiitu irra gartee caalaa. Maalirra? Dalagaa guddoo dalaguurra. Dalagaa guddoo dalaguurra naamusa hedduu qabaachuu caalaa jedhe. Sufyaaniin ilma Uyeynaa akka jedhe, أنه كان يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الميزان الأكبر. Miizaanni keenya guddaan ergaa Rabbiitii jedhe. Isarra dalagaan teenya fidamtii jedhe. تعرض الأشياء gartee على خلقه وسيرته وهديه. Siiraa isaa, adeemsa isaa, haala isaa. فما وافقها، wanni adeemsa ergaa Rabbii nuu gaxxamte، فهو الحق، sawwaan dhugaatii jala deemnaa. وما خالفها فهو الباطل. Wanni gartee adeemsa nabii kallafe hundinuu waan baaxilaatii gartee dhiisu qabnaa. Afaan ammoo nuti haasofnu kana gaafas numaa'uu haasawamee numaa'uu je'amee kuni numaa'uu hin jiru. Haasawa kiyyaa fi kan kee ka Ibliis nu afaan kaa'e. وقد أدى العلماء الحاجة إلى الأدب كالحاجة إلى العلم. Akka ilmi ulamaa dura ta'anii qara'uun barbaachisutti naamusa kanaas ulamaa dura ta'anii qara'uutu barbaachisaa jira. فن الأدب jedhanii jirti bar. فن الأدب, fanni adabaa jedhanii tumata ta'anii qara'an takka jiru. Fanni adabaa. Zakariyaan akki jee, علم بلا أدب كنار بلا حطب. Ilmiin namni qara'u osoo naamusan qabaatin akka ibidda muka malee ni bobeessa jedhaniiti. وأدب بلا علم، naamusni beekumsi maal wajjiin hin jirre، كروح بلا جسم، akka qaama guddaa ta'u karuuhin keessa hin jirreeti. Yoo ibaadaan ati gootu kun kanan qabaatin akkuma nama mukaan gortee ibiddaan wajii jajabuutii maaliin malee osoo qoraan hin jirreeti. ولما مات خالد بن وليد رضي الله تعالى عنه، خالد ilma Walii guyyaa du'u Madiinaadhatti Umar ibn Khattab رضي الله تعالى gartee عنه gadi bahe. Janaazaa isaati haati isaa itti lallabde. Janaazaa isaatti lallabde haati isaa: أنت خير من ألف ألف من القوم إذا ما كبت وجوه الرجال. Yaa ilma kiyya jette, yaa Khaalidoo kiyya jette, ati caala nama kumaatamarra sii caala yaa Khaalid kiyya jette. Hoggaa qab إذا كبت، hoggaanii fi gartee garagalte، وجوه الرجال، hogguu fuulli dhiiraa jiyaada keessa dheeba ummata duraa fiigan bichaatee dhaabbattee loluu turte nama kumaatamirraa yaa Khaalid sii caala jettee naati isaa faarsitee janaazaa isaati janaazaa isaa baantee. فقال عمر: والله صدقت، والله صدقت، إن كان لذلك. Saniif ahalatee akkuma ati jette sani'e, akkuma ati jette sani'e. Jiyaada dhaqanii ummata duraa fiiguun naamusa Rabbitti gartee dhabuu jaa. Abu Muslim il-Khawlaanii namni jaamu kaje waa'ee ummata salafu saalih kadabre san irraa haasawee: كان الناس ورقا لا شوك فيه. Ummanni salafaa kadabre san baala mukaa ka qoree hin qabne turan jaa. Baala mukaa ka qoree hin qabu. فإنهم اليوم شوك لا ورق له. Arra namni addunyaarra jiru qoree qofa, muka qoree qofaa ka baala hin qabne jaa. Mee qoree tana. Ni nyaattamu, jala teeysamu, irra kortamu, mee akkami korta? Namni amma jiru kun mukuma eenyu ka qoree qofaatiyya. Nama dhooyta, nama arrabsita, nama xiqqeessita, ummaan sirraayi, abbaan sirraayi, ollaan sirraayi, namni guddaan sirraayi, kaan sirraayi, olamaan sirraayi, Rabbi sirraa wayiwa, nabi sirraa wayiwa, eessuma qabda qaamni kan kee hundinuu madaala. Namni amma jiru kun mukuma eenyu qoree qofa jedhu. Warri sahabaa sanoo muka baala malee qoree takka illee hin qabne jedhu. Ka irra ol baatu dassi godhu, ka jala teessu dassi godhu. Irra ol baatu firiidha qaba, baala qaba, jala teessu si fayyada. Kunoo gubbaarraa humaan qabu, jalaa humaan qabu, eega dheessuu na dire jettee. Kanaan nu keessa ciise amma. Osoo naamusa qabaattee mana farshoo dheeyta. Baajaaj bakka irraa si fuutu gubaan qabaa beeka. Ani kun gaazexeenya. Nama gartee oduu funaanu tokko. Yoon oduu funaanu baadhe akkamittiin nama wallaanaa'u. Ban namni hundinuu waan itti godhame san numa beeka. Kawaa haqa abuu saqaabii isaa likki beeka. Kawaa naggaduus naggada likki beeka. Wanni niin ani naggadu jiru sii harma taa'u kan. Nagganni kiyya sii harma taa'u kan. Siin quba qaba jechuu kana jechuun. Namni waan akaafu takka wallaalu adeero. Kan naggaadee tokko tokko si beeyna waan itti jiru. Kadachii akaafu tokko tokko si beeyna. Sheekootii warra durattiitiin hin se'in warra addunyaa wajjin deemu jiru. Sii ol yoo taane malee sii gadi, yoo sii ol taane malee, yoo dhugaa nutti himii barbaada. Bakka baajaaj irraa isin fuutu ni beeyna. Gizee magaalaa birootii magaalaa taan dhufee badii dalagu quba qabu. Yoo jaartiin fuudhuu si dhorkite duwwa zinaadhaa mala gabbaata. Yaa Rabbii kiyya akkamiin ta'a jettee Rabbiin maa waywaan. Siif qajeelcha jaartuma tanaawi. Nuti jaartiin si jallatee zinaa wal hin jennu. Farshoo dhugi siin hin jennu. Ummanni asiin dura dabre kunoo kan. Abdallaa ilma Abbaasa kiyye zahaba annaasu wa baqiya annasnaas. Nama wanni ja'amu dabre ka amma jiru kun nasnaasa je. Qiila waman nasnaasu ya Abdallah. Ya Abdallah, yaa Sheekh Abdallah, yaa Sheekha ummataa, nasnaasa jechuun kun maali jennaan alladhiina yatashabbahuuna binnaasi wa laysuu binnaas. Warra nama fakkaatu tokko je. Ummanni dabre je ka amma jiru kun nasnaasa je. Nasnaasa jechuun maali jennaan waan nama fakkaattu takka je. Footoo dhiirti dabarte ka amma jiru kun footoodha je. Kana qofa Ibraahimiin ilma Adaam akkana je. Zahaba annaas dhiirti dabarte namni dabare wa baqiya nasnaas wa ma araahum binnaas. Namni dabare ani ka amma jiru kana nama waan se'u je. Wa innamaa ghumisu fi maa'in naas. Ka amma jiru kun maali jennaan bishaan dhiirti biraa kutte bishaan dhiiraa keessa cuuphaman malee bishaan keessa cuuphamanii nama fakkaatan malee namni ni dabaree namni gartee hin jiruu je. Waqad su'ila Abu Hafsin, Abu Hafsi namni jaamu anna isaa buri qiila lahu man rijaal, dhiira jechuun eenyu jaanii gaafatan. Qaala alqaa'imuuna ma'allah, dhalaadha jechuun eenyu, dhiira jechuun eenyu? Aboo dhiira mo'ati dhala maal jedhu dhiira eessi jirtii dhiire aboo dhiira moo dhala isin dhiira bada wadaay mee dhiira kunoo harmattiin sii muudee maa eeg yoo dhiira san hin dhiira gartee kataatu taate ni qabaa bar warri bitaachaatiis ni dhalchiisee bar fedhi qabaa bar Rabbiin dhiira hin jenneen sanii namni Rabbiin dhiira je'een rijaalun laa tulihim tijaaratu walaa bee'un an zikrillah nama na beeku dhiira jee Rabbiin. Namni nan beekne dhiirummaan qabu jee dubartii sii miti jee. Dhiira jechuun eenyu jennaan waqad su'ila Abu Hafsin an-Naysaburi dhiira jechuun eenyu jennaan alqaa'imuuna ma Allah warra gartee Rabbii wajjin dhaabbate biwafaa'il uhuudi aadii isaa guutuudhaan rijaalun sadaquu maa aahadullah alayhi dhiira jechuun warra waan Rabbiif aadii seenan san guutanii innaa aradna lamaanata warra amaanaa guute sanii gartee dhiiraa jedhe. Arrijaalu alladhiina qaala anhum Hamdun binu Ahmad man nazara fi siyari salaf. Namni adeemsa salafu saalihiin deeman san laale arafa taqsiirahu dhugumaaniin an haqarraa gabaabbadhee jira hin beeka jedhe. Watakhullufahu an darajaati rijaal sadarkaa dhiiraarra an booda aaneetiin jira jechuu namni siiraa sahaabaa laale dhugumaan hin beekee jedhe. Abdulaziiziin bin Abi Rawaan namni jaamu tokko akkiyye idaa dukirat ahwaalu salafi beeynanaa fatada'anaa kullunaa hundi keenyaa qaanyoyne adeemsa salafni irra deeman san yogguu laal dubbiin nu qaanfachiise jedhe dubbiin nu naasise jaat waqad qiila dhugaa gartee je'ameeti gartee jiraa jaat ayyu nnaasi arrijaalu allaziina tamannahum Ibraahim ibnu Adam heysu qaal dhiirowwan Ibraahimiin ilma Adam gaabbeefee dhiira jechuun ummata gartee dabareessanii jedhe ka inni gaabbeef sadhee ayyu diinin law kaana lahu rijaal aboo diiniin diina islaam kun quraanni kun hadiisni shari'aan nabi Muhammad kun alayhi salaatu wassalaam yaaboo numa karaadha yaaboo numa diini dhiiruma biraa dhabde jee diinan islaamiin kun yaaboo quraanni ummata islaamaa kun numa quraana karaan ummata islaamaa kun numa karaadha wanni isiin dhabde dhiira qofa yaa bara amantaan teenya amantaan islaamaa amantaa qulqulluu foorjii kan ta'in dhiira biraa dhabe amantaa warra bitaachaa amantaa sirriin ta'in ta dhiira bira argatte qabeenya maali harka addarra kaayyadhuu laal nama keenya meeqaantamii maallaqaan bitamuu jira maallaqaan gartee garagaluu jira jijjiiranii akka gartee ummanni gartee beexxeefaan waqad qiila qaala Abdallah ibn Abdallah layta lana mislu akhlaaqi aabaa'ina maa islaamina je Abdallah ilma Abdallah namni jaa niin gaabba niin hawwa osoo nuuf ta'e naamusni ka sahaabaa san haalli ka sahaabaa san amantaa harkaa qabnu tanaa wajjin ummanni adaba qabaatanii naamusa qabaatanii tolanii nuti isliminnaa isaan qaban san qabaanneetuma naamusaa fi akhlaaqa gartee dhabnee akkana jedhan. Kanaafuu ummata keenya ummata islaamaa waan katabatan namarratti gartee silaa isin fixan gaa'e anan kuma yeroon gartee naa kan namtee narmarraa gartee dubbadha wanni niin narra gorsa kana maraxadheef ani hulaa mana farshoo dura dhaabbadhee yaa ibalu siin beekaa maaliif harma dhufte hin jiru mana namaa seennee jaarsatti hin jallatin ati jennee nama tokko tokko daawaa godhuu hin dandeenye mana bunnaa beetii dura ejjinee namatti daawaan goon isin wal beeytan wal quba qabdan nama baadiyyaarraa farshoo dhugu namni sagalee tiyya tana dhageeysan ummata keenya ummata islaamaa harka qabnee deebisuudha qabna bakka zinaarraa bakka farshoorraa bakka nama miidhuurraa walin roorrisuu qabnu afaan keenya namni makiinaa oof ka baajaaj oof ka kaarii jee karaarra ejju walumaa galatti yoo namni afaan baalagee jee nuti wajji jechuu hin qabu dhiisa afaan baalagee kana wallaahi jettanii kakuu lafa hoddommeessuu tanaas dhiisa yoo namni yoo naa kakatte malee isin hin dhugoomsu jee malee kakuu hoddommeessuu dhiisa maqaa rabbii olaanee allaaggatan godhatina arrabni quraana iyyaaka naabudu wa iyyaaka nasta'iin jettuun kun ilma haadha maarree maa nama jaa ilma maarree maa jaa afaan namatti ulfaatu maa jaa arraba kan kee kanaan rabbi dur Allahu akbar jechuu jira mee gallaali waan jechuu jirtu kana jalqaba wanni roobni nuti duufi jiru kana wanni gizee hunda miskiinummaan nurraa ka'uufi didde kana wanni jireenyi nu qaaraweef kana nuutiitu badii dalagu jira rabbiin fabimaa kasabat aydiikum je hogguu rakkoon takka dhufte badii teeysanii nuun jee hawaasa kiyya kanaaf wal gorsaa ijoolleen teenya qeeyroon dardarri shamarran haati manaa abbootiin manaa naggaadeen kadachii dalagan marti keenya wadiisaa quraana jala haa yaanu naamusa akhlaaqa haa qabaannu har islaama namni jaamu nama arraba isaarraa namni nageebe nama harka isaarraa namni nageebe yookiin kaanati islaamaa miti quba qabaan haqa namaa ibirraa haa eeynu lubbuu teenya tana ibidda kan geeysin. Nafsee teenya tana ibiddarraa haa tiisinu. Hawaasa keenya ibiddarraa haa tiisinu. Badiin nuti dalaynu nutti deebi'uu deema. Wanni nuti dalaynu nutti deebi'uu deema. Imaamu Maalik yogguu nafseen tiyyatu waa jette nama narra guddaa bira dhaqeetiin bira ta'a. Biruma taa'eetiin soogidda waan na quubsu irraa fudhadhee biraa deebi'ee jira. Nama aalima nama haala tolu bira dhaqaniiti yogguu garii mee imaana kiyya kanaa darratee waan aayimi jaanii biraa deebi'an yaa akhi. Kanaafuu insha Allah anaas isiniis waan inni anaasawe kana nama itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Mee amiin jaa. Naafi isiniis waan kanarraa warra fayyadame Rabbi nu haa godhu. Khuluqa Nabi alayhi salaatu wassalaam aadaaba gartee salafa ummata dabreeti wanni inni isin yaasawe. Haalli Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaami Quraan akka Quraanni itti deemi jedhu jaa itti bobba'ee gala. Yoggaa kofoo gabbuufte naamusa dhabde, gaafa mormarra waa hin fannifte naamusa dhabde, gaafa adee areeda hadde naamusa dhabde, gaafa anfarroo ifidhaaf dhiifte naamusa dhabde, gaafa qeensa dheereessite naamusa dhabde, gaafa faallaa shari'aa dhufte walumaa gala naamusa dhabde. Dhiirtii akkamitti hinnaa harka godhattee deemti? Akkamitti dhiirtii hinnaa miila godhattee deemti? Yaa akhi waan dhalaadhaa haa dhiifnu. Dhalaan waan dhiiraa dhiiraaf haa dhiiftu. Namni yogguu shari'aa irraa jibee naamusa dhabee warra shari'aa jala deemu Rabbi nu haa taasisu. Warra shari'aa jala deemu Rabbi nu haa taasisu. Warra naamusa qabaatee naamusaan bobbee galu Rabbi nu haa taasisu. Rooba kana Rabbi nu haa roobu. Mee harka kana gaggaragalchaa taraata. Allahumma aghithna. Yaa Rabbi midhaan bakka bilichaan irra jira. Yaa Rabbi nu roob. Yaa Rabbi nu roob. Allahumma aghithna. Allahumma aghithna.